nagaa maatiiwwan Abdii Physics Academy akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii egaa har'a immoo fiiziksii kutaa 11 paartii sadaffaa review exercise 2.2 kan waliin ilaaluu ta'a jechuudha. Egaa channelichaaf keessumaa taatan subscribe gochuudhaan maatii ta'uu hin dagatinaa. Maatii yoo taatan immoo deeggarsa keessan baratamaa viidiyoowwan like share gochuudhaan hiriyoota keessanii fi barattoota Oromiyaa guutuu bira akka rakkafuuf gahee keessan bahadhaa. Itti dabalees nootiiwwan garaagaraa akkasumas PDF'wwan viidiyoo garaagaraa kan exercise kana dabalatee argachuu yoo barbaaddan chaanaalii telegiraamii keenya chaanaalii Abdii Physics Academy join gochuu hin dagatinaa. Akkasumas guruupii sababa kanaaf develop ta'e guruupii telegiraamaa Abdii Physics Academy jedhu jalatti barattoota add gochuudhaan barattoota hedduu bira akka dhaqqabuuf gahee keessan baadhaan isiniin jedha. Akkasumas more na deeggaruu yoo barbaaddan immoo yommuu viidiyoo kee ilaaltan VPN connect godhachuu hin dagatinaa. Egaa har'a exercise kana waliin hojjenna jechuudha. Egaa exercise kana yommuu waliin hojjennu hubannaadha jechuudha. Waan tokko deebii argachuu irratti hin xiyyeeffatina. Deebiin isaa ni jira jechuudha. Egaa akkuma beekan Salamoon samiidhaa gaditti yookiin immoo aduudhaa gaditti wanta haaraan hin jiru akkuma jedhe wanta haaraan hin jiru garuu waan jiru sana nuyi hubannee irraa kan jiru osoo hubatiin hin biran darbina jechuudha. Kanaaf wanis as keessatti akkaataa isin ni hubattu jedhee yaadettu jedheera jechuudha. Amma xumura isaatti na hordofaa haa jalqabnu. Question number 1. It goes like this one. Which one of the vector diagrams satisfies the vector equation C equals to A plus B? Egaa kutaa darbe keessatti ni yaadattu yoo ta'e veektaroota akkamitti mala giraafitiin akka walitti hidhuu dandeenyu ilaallee turre jechuudha. Maloota gurguddoo sadii ilaallee turre. So gaafii tokko faratti kan nuu kenname diyaagiraamiin veektarii caawwa wal qixa hidhuu baan mirkaneessu kamii jedha jechuudha. A ba ca. Egaa akkuma asirratti ilaaltan filannoowwan sadiitu nuu kennameera jechuudha. Sadan kana keessaa equation yookiin immoo wal qixaa vector C equals to vector A plus B kan jedhu kan mirkaneessu yookiin immoo kan dhugoomsu kami jedhee nu gaafate jechuudha. So kana deebisuudhaan dura maal beekuu qabdu jechuudha re graphical method of vector addition concept isaa yookiin immoo hiika isaa beekuu qabdu jechuudha. So vectorii lamatu nu kenname waan ta'eef vectorii lama mala lama fayyadamnee walitti hidhuu dandeenya. The first one is triangle method or hair to tail method. The second one is parallelogram method. Kanaafuu amma malli amma asirratti ilaalaa jirru triangle dha jechuudha. So triangle method maal gochuu qabna jechuudha jalqaba irratti define gochuu qabna jechuudha. The addition of two vectors in triangle method satisfies when the vectors are arranged head to tail, forming the resultant from the tail of the first to the head of the second. Egaa malli keenya kuni karoora sadee nu gaafachaa jira jechuudha. Akkasumatti yommuu ilaallu karoora sadee nu gaafachaa jira. Kanaafuu malli karoora sadee kuni kan dhugoomu yoomidha jechuudha. Yommuu veektaroonni lamaan mataadhaa gara miilatti wal qunnaman mataa tokkorra miila tokko gooneet sanaan booda resultant vectorin keenya eessarraa eessatti ta'a from the tail of the first vector to the head of the second vector ta'a jechuudha. Kan kana nu dhugoomsu barbaannaa jechuudha. So as keessatti yommuu ilaaltan eerra haa kaanu eerra yoo kaatan mataa eerra kan jiru mataa biiti jechuudha. Kanaaf kun dogoggoraa jechuudha. Kan asumatti dhaabne bira dabarraa jechuudha. B bira dhaqa. B bira yoo dhaqne mataa biirra Eetu jira jechuudha. Mataa biirra miila yookiin immoo eegee Eetu jira jechuudha. Then eegee biirraa gara mataa Eetti resultant vector yookiin immoo vector siin sararfamee jira jechuudha. Kun ni ta'a jechuudha. Egaa kutaa darbe keessatti ilaalleerra A plus B jechuu fi B plus A jechuun wal qixadha jechuudha. Egaa equationiin B kun eenyuuf dhaabbate B plus A fidha jechuudha. Miila A yookiin immoo eegee A fidee mataa biirra kaa'e jechuudha. Kanaafuu A plus B fi B plus A jechuun tokko waan ta'eef inni kun sirriidha jechuudha. C bira kottaa. C bira dhuftan mataa kana ilaallaa. Mataa kanarra bitu ta'e kun sirriidha amma iddoo kanaatti. Garuu resultant vector keenya yommuu sararu eenyurraa ka'e? Mataa biirraa ka'e. Silaati osoo eegee eerraa ka'ee garanatti sarareetii C'n sirrii ta'a ture jechuudha. Kanaafuu inni sirriin eenyu jechuudha? B'n sirrii ta'a jechuudha. So the correct answer will be choice B because A plus B is equivalent to B plus A. Amala jijjiirraa iddoo ni qaba waan ta'eef deebiin keenya baha ta'a jechuudha. Kanaafuu kana beekuudhaaf maalidha jechuudha ree? Mala giraafii keessaa mala rog-sadee fayyadamne yookiin immoo triangle method fayyadamne akkamitti veektoroota lama walitti hidhuu akka dandeenyu sirriitti hubattanidha jechuudha.
Baay'ee gaariidha. Gaafii lammaffaattaa jenna. Question number 2. Three displacement vectors A, B, C are specified by their magnitudes. A equals to 10 centimeter, B equals to 7 centimeter, C equals to 8 centimeter respectively, and by their respective direction angles with the positive x-axis or direction of alpha equals to 53, beta 120 degree, gamma 210 degree. Isaan kanatti nu kennameera jechuudha. Veektaroota sadi qabna. A, B fi C qabna jechuudha. Magnituudiin isaanii nu kennameera. Aan 10 seentimeetira dheerata. Baan 7 seentimeetira dheerata. Caan immoo 8 seentimeetira dheerata jechuudha. Kofni isaan positive x axis irraa counter clockwise jechuudha. Kofni isaan positive x axis irraa counter clockwise kallattii faallaa sochii sa'aatiitti qaban kan sadan isaanii nu kennameera. Aan eenyudha jechuudha? Alpha 53 degree. Baan beta 120 degree. Geeman immoo kan caatii jechuudha. 210 degree jechuudha. Then choose convenient scale and use a ruler and a protractor to find the magnitude and the direction of the vector sum of A r is equals to A plus B, B P equals to A minus B, C Q equals to A minus 2B plus C. Kana nu gaafate jechuudha. Ida'ama kana maal fayyadamneeti jechuudha. Protractoraa fi rulerii isin barbaachisa jechuudha. Egaa qabataman irsaasii keessan yookiin immoo qubeessaa keessan akkasumas sarartuu akkasumas protractoraa isin barbaachisa jechuudha. Isa kana qabatamaadhaan ofii keessanii shaakaluu qabdu jechuudha. Isa kana fayyadamnee agarsiisna. D ha jennu D maal jedhee nu gaafate? Is the magnitude of C equal to the sum of the magnitude of A and the magnitude of B? Magnitude C eenyu 8 centimeter jechuudha. Ida'ama magnitude A fi B wajjin wal qixa jedhee nu gaafate. Egaa gaafiin kuni yoo akkanatti kallattiidhaan hiikasaa sirrii yoo ilaalle magnitude isaa nu gaafate. Magnitude jechuun lakkoofsa qofa jechuudha. Waa'ee directionii dagateetii jechuudha. Akkasitti gaafate ni ilaalla. E is the magnitude of C equal to the difference of magnitude A and magnitude B. Amma immoo magnitude C garaagarummaa yookiin walirraa hir'isuu magnitude A yookiin saayizii A fi saayizii B'tiin wal qixa jedhee gaafate. Ni ilaalla jechuudha hundi isaanii tokko tokko. Jalqaba irratti haa ilaalu. Egaa giraaf peeparii keenya bifa kanaan yoo qabaanne maal barbaaduuf deemna jechuudha? R equals to A plus B barbaaduuf deemna jechuudha. Egaa diriiroo xaayaa keenya bifa kanaan qopheeffachuu qabna. Diriiroo xaayaa keenya bifa kanaan erga qopheeffanneen booda kennamoota keenya haa ilaallu. Jalqaba irratti maal qabna? Vector A qabna. Hammi isaa meeqa? 10 cm. What about this direction? 53 degree from positive x axis. Egaa kofni positive dha jechuun counter clockwise ilaalla jechuudha. Counter clockwise yookiin immoo kallattii faallaa sochii sa'aatiitiin kan ilaallu ta'a jechuudha. Bifa kanaan protractor keenya origin keenya irra kaawwanna jechuudha. Protractor origin keenya irra erga kaawwanneen booda sarartuu keenyas origin irra kaawwanna jechuudha. Iddoo kamitti 53 degree irratti jechuudha. Egaa degree meeqa irratti sararra jechuudha nu amma asirra 0 asirra kaanii gara gadiitiin ilaalla 0 10 20 30 40 50 jedhee 50 iddoo kanadha nuyi 53 irra dabarsina jechuudha. Eessarraa kaane? Origin irraa kaane 53 irra kan darbu sararraa jechuudha. Mee ammam dheerata? 10 cm. 10 cm iddoo kam gaa? Dhufeet iddoo kana gaa jechuudha. Amma iddoo kanaatti 53 irratti maal godha jechuudha? Vector A draw godhanna jechuudha. Qubeessaa keessan fayyadamaatii sirriitti kaasaatii ilaala. Yoo akkasitti kaasaa deemtan malee hin hubattan waan ta'eef jechuudha. Baay'ee gaariidha. Amma immoo vector B haa fudhannu. Vector B 7 cm nu kenname. Its angle is 120 degree. Egaa direction isaa yookiin immoo kofni inni irratti argamu 120 degree dha jechuudha. Kanaaf protractor keenya jira. Eessa keessa dabarsina jararraa rakkaa deemne isiniin jedheera 0 asirraa ka'a waan ta'eef 120 degree dha origin irraa kaanetti bifa kanaan asirra dabarsina jechuudha. Hammam dheerata? 7 cm. Sarartuu keenya irra keewwanneet vector B draw godhanna jechuudha bifa kanaan. Kunoo meeqa irra darba? 120 degree irra darba. Meeqa dheerata? 7 cm. Kun iddoon kun 7 cm kan agarsiistudha jechuudha. Iddoo dhaqee fiixeen vector kiyyatti dhaabbate. Amma vector A fi B bakka itti argamu argeera jechuudha. Hamma isaanis kaafadheera. Kanaan booda maal gochuudha jechuudha? Hair to tail method yookiin immoo triangle method apply gochuudha jechuudha kanaaf. So, to add two vectors using triangle method or hair to tail method, we should put
the tail of the second vector on the head of the first vector and we draw the resultant vector from the tail of the first vector to the head of the last or the second vector. Kanaafuu kana gochuudhaaf nuyi mataa vector irratti diriiroo xaayaa kaafachuu qabna jechuudha yookiin immoo beekuu qabna jechuudha. Kana jechuun diriiroon xaayaa kuni sararri kun osoo dheeratee as keessa darbee sararri kun as keessa darbee positive x axis wajjinu meeqa uumuu qaba 53 degree uumuu qaba jechuudha. Bifa sanaan kaafattu jechuudha. Sarara kanaan parallel ta'e asirra buufattanii as keessa sarara kana dheeressitanii yoo dabarsitan meeqa ta'uu qaba 53 ta'uu qaba jechuudha. 53 amma maal baruuf kana goone jechuudha. Iddoo baafinne keenya baruuf kana goone jechuudha. Then protractor keenya finnee kaawwanna jechuudha. Sanaan booda magnitude baa osoo hin jijjiirin qofa isaa osoo hin jijjiirin geessine eenyurra keenya jechuudha mataa vector A irra keenya jechuudha. Mee haa keenyu okay sarartuun nu barbaachisa. Maaliif magnitude baa keenya akka sirriitti ittiin baruuf jechuudha. Magnitudenis akkasumas direction baa jijjiiramuu hin qabu jechuudha. Geessine irra keenya jechuudha. Vector B meeqa irra darbaa? Egaa jalarraan ilaallaa isiniin jedheera 120 irra darbaa. Meeqa dheerata magnitude isaa 7 cm dha jechuudha. Sanaan booda xumurre jirra jechuudha. Kanaan booda miila vector A tiin gara mataa vector B tti maal sararra jechuudha? Resultant vector yookiin immoo R yookiin immoo A plus B sararra jechuudha. From the tail of vector A to the head of vector B is our resultant vector. Resultant vector in keenya yookiin immoo A plus B in keenya bifa kanaan ta'a jechuudha. Kanaan booda egaa direction fi magnitude resultant vector keenya barra jechuudha. Direction baruudhaaf protractor lama nu barbaachisu protractor as qabnu kanarraa ilaallanna jechuudha. Kun 0 jedhee exactly meeqa irra darba jechuudha? 80 irra darba jechuudha. 80 irra darba jechuudha. 80 degree dha jechuudha. Qofni R'n yookiin immoo resultant vector eenyurra positive x axis irra asirraa kaaneeti jechuudha. Qofa keenya kan ilaalaa jiru. Positive x axis irra amma iddoo kanatti kan jiru 80 degree dha jechuudha. Sarartuu irra buufanneeti magnitude isaa safaruudha jechuudha. Amma haa sararru meeqa irra jira jechuudha yoo ilaaltan dheerinni isaa naannoo 14 egaa 14 naannoo kana naannoo 14.3 cm ta'a jechuudha. Kanaafuu magnitude R keenya meeqa ta'a? 14.3 cm jechuudha. Kanaafuu R yookiin immoo A plus B xumurre irra jechuudha. Egaa sarartuu fi protractor keenya irraa kaasnee duwwaa isaa yommuu ilaallu resultant vector keenya isa kana fakkaata jechuudha. Resultant vector keenya maal ta'a jechuudha? Isa kana amma qofni kun 53 jechuudha. Safaruu dandeessu sila hojjenneetu waan ta'eef inni kunis B dha jechuudha. Egaa asitti XY plane keessan mataa kanarratti hojjechuu hin dagatiin yookiin kaafachuu hin dagatiin yommuu kaaftan akkamitti kaastu sararri kun osoo dheerateeti 53 degree ta'e diriiroo isin uumtan sanaaf positive x axis wajjin uumuu qaba jechuudha. Then kuni B dha. Eegee A gara mataa baatti kan jiru kun resultant vector ta'a jechuudha. Qofni yookiin immoo iddoo A plus B yookiin immoo R itti argamu baruu yoo barbaaddan qofa sarara xaarraa hamma maalitti jiru hamma resultant vector yookiin immoo vectorii haaraa arganne sanaatti kaastu jechuudha. So qofichis akkam ta'a? Isa kana ta'a jechuudha. Mee qofichaan nuyi theta jennee hammoggaasnu. Qofa positive axis irraa hamma resultant kanaatti jiru yookiin immoo resultantiin kuni positive x axis irraa hammam fagaatee argama R'n kan jedhu yookiin immoo A plus B kan jedhu hubattan theta jennee bakka buufne thetan bifa kanaan meeqa ta'e jechuudha? 80 degree from positive x axis ta'e resultantiin isaa 14.3 cm ta'e jechuudha. Baay'ee salphaadha. Namatti tola. Ofii keessanii qubeessaa fudhadhaatii waraqaa giraafii yookiin immoo square irratti bifa kanaan shaakala. Baay'ee namatti tola jechuudha. Egaa gara fuulduraatti ni baranna. Analytikiin methodis fayyadamtanii veektaroota kana yommuu walitti hidhaatan isuma kana argattu jechuudha. Dogoggoruu ta'uu danda'u 14.2 79.9 waan akkasii dhufa jechuudha. Kuni maaliif actualidha waan ta'eef actually fi theoretically yeroo hunda wal qixan dhufu. Isin barattoota natural science ti waan ta'eef egaa saayinsiin exact number yookiin immoo theoretical number itti dhiyaachuu dandeenya malee exact argachuu dhiisuu dandeenya jechuudha. Yeroo tokko kanaafuu namatti tola sirriitti shaakala isinii galeera jedheen abdadda B tadabaru. B P is equals to A minus B. Amma immoo P A minus B dha jechuudha. Graph paper keenya qopheeffannee egaa diriiroo xaayaa keenya yookiin immoo XY plane keenya draw gochuu qabna jechuudha. Draw gochuu qabna bifa kanaan erga isa qopheeffanneen booda kennamoota keenya qopheeffanna yookiin immoo adda baafanna. A 10 cm. Centimeetira 10 A. Qofni inni argamu akkuma sila ilaalle
positive x axis irra 53 degree fagaatee argamaa jira. So protractor fi sarartuu keenya qopheeffannee A draw goona jechuudha akkuma silaatti. 53 degree irra meeqa dheerata 10 cm bifa kanaan kun 53 irra dabarsina asirratti ilaaluu dandeessu amma 10 tti sararanna jechuudha. Then ammas B kaafanna jechuudha. B immoo ammas 7 cm argama. Kofni itti argamu beetta 120 degree dha jechuudha. Kanaafuu sarartuu keenya kaawwannee ammas 7 cm ol sararraa jechuudha. Meeqa irratti 120 degree irratti jechuudha. Amma kan gaafatamni garuu eenyudha? Minus B nu barbaachisa jechuudha. A minus B jechuun A plus negative of B jechuudha. So negative of B maal gochuu qabna? Draw gochuu qabna jechuudha. Egaa kutaa darbe keessatti akkuma ilaalle negative of B jechuun the vector that has equal magnitude with B but different or opposite in direction. Direction dhaan exactly faallaa kan ta'e yookiin immoo B irraa 180 degree kan qabu hammi isaa walqixuma meequma kan ta'e 7 cm. Kallattiin qofa kanaan ibsamtu waan ta'eef dhiisee jechuudha. Hamma qofa waan ta'eef negative kanaaf dhiisee jechuudha iddoo kanatti 7 cm hammi isaa. Kallattiin isaa garuu negative B jechuun jechuudha. Kallattiin isaa garuu maalan jedhee B prime hin jedhee jechuudha. B prime jechuun beetaan beta prime hin jedhee. Beta prime jechuun 300 degree dha. Maaliif qofni B fi negative B gidduu jiru 180. Kanaafuu 120tti 180 ida jechuudha. Yeroo sana meeqa dhufa jechuudha? 300 degree dhufa jechuudha. So 300 degree immoo eessa ta'a jechuudha? Quadrantii afuraffaa keessa ta'a jechuudha. Quadrantii afuraffaa keessa ta'a jechuudha. Amma iddoo kanatti meeqadha? 270. Eessarraa kaanii safaraa jira? From positive x axis. Kan isin dogoggoruu hin qabne jechuudha. Iddoo biraatis kaatanii safaruu dandeessu. Garuu nu amma referensiin keenya positive x axis kallattii kamiin? Anti clockwise direction. Kallattii faallaa sochii sa'aatiitiin jechuudha. Anti clockwise dha jechuudha kan ilaalaa jiru. Eessarraa asirraa kaanii. Kanaafuu 300 iddoon kun 270 iddoon kun 280 inni kun 290 iddoon kun meeqa ta'a jechuudha? 300 ta'a jechuudha. 300 degree ta'a jechuudha. Dheeriin isaa meeqa jenne? 7 cm. Kanaafuu sarartuu asirra keenye negative B draw godhachuudha jechuudha. Negative B 300 degree irra iddoo kanatti 7 cm dheerataa jechuudha kun bifa kanaan. Negative B qopheeffannee jirra jechuudha. Sanaan booda maal jennee irree? A minus B jechuun A plus negative of B jechuudha. A plus negative of B jechuudha. Negative of B amma akkuma vectorii haaraatti amma negative of B C jechuun ni dandeenya jechuudha. Yookiin immoo D jechuun ni dandeenya jechuudha. Negative kan jedhu kana balleessine. Kanaafuu negative kallattiidhuma isaa B wajjin faallaa ta'u nutti agarsiisa. Kanaafuu negative B keenya jira. Negative B kana fuuneet mataa vector A irra keenya jechuudha. Sanaan booda miila vector A ti hamma mataa vector negative B tti kan jiru kuni resultant vector keenya yookiin immoo P keenya nuuf ta'a jechuudha. Okay? Amma diroo keenya akkuma silaa vector A mataa isaa irratti kaafannaa jechuudha. Egaa diroon kun maaliif kaafamaa? Sararri A kun osoo asiin dheeratee darbee qofni isaa exactly 53 degree ta'uu qaba jechuudha. Eessarraa iddoo kanarraa kaatanii yoo safartan positive x axis irraa kaatanii diroo lamataaf yoo safartan jechuudha. Then protractor keessan hin kaawwattu. Egaa protractor kiyya ishee kana maaliifan fayyadame? Quadrantii afuraffaa keessatti argama waan ta'eef jechuudha. Amma iddoo kanaatti 270 ta'uu ni beektu. Kanaas kan jiru lakkoofneen meeqa sarara jechuudha? 300 negative B sarara yookiin immoo 7 cm 300 degree irratti gadi sararraa jechuudha. Sarartuu qopheeffannaa. Then 300 degree irratti egaa 300 degree iddoo kam akka ta'e baruuf amma iddoo kanatti meeqadha? Asirraa kaanee safaraa jira. From positive x axis. Amma asitti 90, amma asitti 180, amma asitti 270. So 270 irratti amma iddoo kanatti 280, asitti 290, iddoon kun 300 meeqa sarara jechuudha? 7 cm kan dheeratu sararraa jechuudha. Negative bifa kanaan sararri irra jechuudha. Sanaan booda miila vector A ti gara mataa negative B tti sararraa jechuudha. Inni maal ta'a? P yookiin immoo A minus B nuu ta'a jechuudha. Sarartuu kana bifa kanaan qopheeffannee sararuu dandeenya jechuudha. Hamma isaa baruuf. Then amma yommuu sararru kana inni kun P yookiin immoo A minus B dha jechuudha. Inni kun eenyu ta'a? P yookiin immoo A minus B ta'a jechuudha. Egaa hamma isaa sarartuu keenya irraa ilaallannaa jechuudha. Meeqadha jechuudha? 9.8 naannoo 9.8 seentimeetiraati jechuudha. Hammi P yookiin immoo A minus B jechuudha. Magnitude isaa. Egaa kofa isaa immoo eenyu ilaalla jechuudha? Diroo xaayaa kana eessa keessatti argama? Quadrantii tokkoffaa keessatti argama jechuudha. So protractor biroo fiduun nu gaafatu protractor immoo isuma kanarraa eessarraa kaan ilaalaa jira. Originii asuma irratti hojjennaa jechuudha. Amma nuyi waa'ee vectorii kana dubbanna yoo ta'e A keessaa irratti maal goona?
iddoo inni jiru boruu yoo barbaanne diriiroo hojjenna jechuudha. So diriiroo oriijinii irra jira waan ta'eef iddoo sanatti meeqarra darba kan jedhu protraaktaruma isa jalqabaa fayyadamnee ilaallaa jechuudha. Kanaafuu diriiroo jalqabaa irratti eessarraa asirraa kaan ilaallaa 0dha. Iddoon kun 10. So naannoo 11 irra darbaa jechuudha veektoriin kun. 11 digirii irra darbaa jechuudha. Kanaafuu qofa sanaan fakkeenyaaf faayi jechuu ni dandeenya yookiin immoo qubee biraatiin bakka buusuu dandeenya. Magnitude isaas barreerra meeqadha jenne 9.8 cm. Qofni inni irra darbu 11 digiriidha from positive x axis. Kanaafuu yoo ruularii fi protractor keenya kaasne isa kana fakkaata jechuudha. So A asii qabna, negative B asii qabna. Negative B finne bifa kanaan A irra keenyatti miila negative miila A ti gara mataa negative B ti kan sararru kun P yookiin immoo A minus B nuuf ta'a jechuudha. Egaa qofni P ittiin ibsinu yookiin immoo A minus B ittiin ibsinu kun qofa A minus B yookiin resultant vector yookiin immoo P fi positive x axis gidduu jiruun ibsuu dandeenya. Iddoo barbaadan ibsuu dandeessu garuu kun ni salphata waan ta'eef yeroo baay'ee kana gaafatamna. Kana qofa hin qabatina. Yoo barbaadan from positive x axis ibsuu dandeessu, from negative x axis ibsuu dandeessu, clockwise dhaan ibsuu dandeessu, anti clockwise dhaan ibsuu dandeessu. Nuyi counter clockwise from positive x axis fayyadamnee ibsaa jirra jechuudha. So qofittiin ishee kam taate? Ishee kana taate jechuudha. Mee faayi jennee ammoo gaasnu. So qofni suni akka sila sararretti safarretti meeqadha jechuudha? 11 degree from positive x axis taate. So P meeqa ta'a? A minus B 9.8 cm. 11 degree from positive x axis dhaan ibsamaa jechuudha. Kunis baay'ee salphaadha. Egaa sirriitti akkasiin galanii abdaddaa. C tadaba. C Q is equals to A minus 2B plus C. Akkuma silaatti kennamoota qabna jechuudha. Kennamaan keenya A keenya akkuma silaati kanuma silaatti irra deebi'a waan ta'eef bifa kanaan sararrattu jechuudha. Kanaan booda B meeqadha? 7 cm dha. Beektan 120. Amma kan nuyi barbaannu garuu 2B dha. 2B yoo ta'e negative of 2B barbaanna jechuudha. 2B jechuun B'n qofni isaa hin jijjiiramu, hammi isaa garuu harka lamaan baay'ata. Qofni isaa 120 digiriidha. Hammi isaa 7 ture B'n 2B jechuun immoo 14 jechuudha. Amma 14tti bifa kanaan sararraa jechuudha. 120 digrii 2B dha. Negative 2B'n immoo faallaa veektarii kanaati jechuudha. Hammi isaa 2B wajjin wal qixa kan ta'e 14 cm kan dheeradha. Garuu qofni beeta piraayimiin 300 digrii ta'a jechuudha. Akkuma negative B wajjin qofni wal fakkaata. Isas bifa kanaan sararannaa jechuudha. Sanaan booda amma xumurreerra. Kan maali? Kan 2B xumurreerra jechuudha. Eentu nuufa? C tu nuufa. Ammas C protractor keenya fayyadamne C'n immoo meeqa irratti argama? 210 digrii. Hammi isaa immoo 8 cm jechuudha. 210 kwaadiraantii sadaffaa keessatti argama jechuudha. Kwaadiraantii kana keessatti argama. So 210 jechuun hamma iddoo kanatti 280 akka ta'e hundi keessan hin beektu. Eessarraa kaanee safaraa jira? Asirraa kaanee safaraa jira. Hamma iddoo kanatti 280. So 280 210 jechuun as yommuu ga'u 290 as yommuu ga'u 200 as 30 iddoon jedhu kun meeqa ta'a jechuudha? 210 ta'a jechuudha. Dheerinni isaa meeqa? 8 cm. Sarartuu irra buusne sararachuudha jechuudha. So C bifa kanaan 300 digrii 210 digrii irra hamma 8 cm tti dheerata jechuudha. Kanaan booda tartiibaan heertuu teelii connect gochuudha jechuudha kamuu. Kanaafuu jalqaba aaratti dhaqnee akkuma silaa diriiroo maal goona kaafannaa jechuudha. Diriiroo kaafannaa jechuudha. Egaa A minus 2B plus C jechuun A plus negative of 2B plus C akka ta'e sirriitti isinii gala jedheen abdaddaa. Then aaratti diriiroo xaayaa keenya kaafannaa jechuudha. Maaliif seerri apply goonu heertuu teelii method yookiin immoo triangle method waan ta'eef jechuudha. Diriiroo xaayaa mataa veektarii irratti kaafanna. Kana jechuun sararri kun osoo dheerateeti 53 digrii uumee darbuu qaba jechuudha. Sanaan booda negative 2B geessineet mataa veektarii irra keenya jechuudha. Qofa isaa hamma isaa osoo hin jijjiirin jechuudha. Qofa protractor keenya fayyadamna. Hamma isaa immoo dheerina isaa ruural keenya bifa kanaan fayyadamna jechuudha. So 300 digrii irratti hamma 14tti sararraa jechuudha. Eenyutu nuuf immoo C tu nuuf. C immoo eenyurra keenya mataa negative 2B irra finnee keenya jechuudha. Eegeesaa finnee asirra keenya jechuudha. Then diriiroo xaayaa keenya kaafannaa. Egaa diriiroon xaayaa ammas akkuma isiniin jedhe sararri kun osoo kutee as keessa kutee yommuu darbu meeqa uumee darbuu qaba? Positive x axis wajjin 300 uumee darbuu qaba jechuudha. Bifa sanaan kaafannaa. Sanaan booda ruularii fi protractor keenya fayyadamneet C exactly magnitude fi direction isaa osoo hin jijjiirin irra kaa'uudha jechuudha.
Siin bifa kanaan meeqa irratti argama? Positive x axis irra 210 irratti argama jechuudha. Dheerinni isaa 8 seentimeetira jechuudha. Bifa kanaan sarara. Amma xumurra. Resultant vectoring keenya yookiin immoo q'n keenya from the tail of vector A to head of vector C yookiin immoo the last vector dha jechuudha. Polygon method dha jechuudha inni kun immoo. Egaa vectorii sadii waan ta'eef polygonif kan fayyadamneedha jechuudha. So bifa kanaan eegee irraa gara mataa caatti kan sararru resultant vectorii Q yookiin immoo A minus 2B plus C nuuf ta'a jechuudha. Clear? Kanaan booda sarartuudhaan hamma isaa safaruudha. Protractor irraa immoo maal dubbifachuudha? Kofa isaa dubbifachuudha jechuudha. Egaa protractor keenya irraa kofa inni uume darbe asuma irraa dubbisuu dandeenya jechuudha. Naannoo 307 jechuudha. Amma asitti meeqa jenne irra eessarraa asirraa kaanii safarraa jirra. Kun orijiin kanarraa ka'eetu waan ta'eef kan sararame asirraa kaanii immoo safarra amma asitti 270 akka ta'e ni beektu. Iddoo kana 280, iddoon kun 290, iddoon kun 300. Kanaafuu vectoriin keenya A minus 2B plus C isa kam jechuudha? Isa kanadha jechuudha. Ishee pinkiidhaan barreeffamtedha kana jechuudha. So naannoo inni kun 300, 280, 290, 300 irra darbeet naannoo 300 fi 10 guutuu naannoo 307 irra jira jechuudha. Naannoo 307 keessa darbaa jechuudha. Zeen sarartuudhaan magnitude isaa safaruudha. Kofa inni keessa darbu ilaalle irraa magnitude isaa sarartuu orijiinii irraa kaan yommuu keenyu naannoo 10 tuqaa meeqa arganna? 10 tuqaa 4 seentimeetira. Naannoo 10 tuqaa 4 seentimeetira kan ta'u argannaa jechuudha. Resultant vectorii yookiin immoo q'n keenya jechuudha. So sarartuuwwanii fi protractor irraa kaasnee yommuu ilaallu bifa kanaan resultant vectorii keenya kaafanna jechuudha. So n bifa kanaan jira. Isheen kun negative 2b dha. Inni kun c dha. So resultant vectorii q'n keessan yookiin immoo a minus 2b plus c keessan ishee kana taati jechuudha. Then kofni immoo inni positive x axis irraa uumu kofa isa kamidha? Kofa kanadha jechuudha. Kofa iddoo kanaa qabee hamma dhufe iddoo kanatti jiru. Counter clockwise jechuudha. Counter amma clockwise yoo ilaaltan negatiivan argattu jechuudha. Negatiivan argattu jechuudha. 360 irraa ishee kana qofa hir'isuudhaan kan argattan jechuudha. Asirraa kaatanii safaruu dandeessu garuu inni negatiiva isinii dhufa jechuudha. Negatiiva jechuun gama biraatiin pozitiiva irraa kaatanii counter clockwise yoo ilaaltan isa kana. Isin ishee kanaanis ibsuu dandeessu. Garuu nuyi amma kanaan ibsaa jirra waan ta'eef isa kanaan ibsina jechuudha. So q'n maal ta'a jechuudha? Magnitude isaa 10.4 centimetri. Direction isaa immoo omega jennuuni kofa inni uumu 307 from positive x axis jechuudha. Yookiin immoo 360 irraa 307 hir'istanii 53 negative 53 maaliif counter clockwise to positive dha malee clockwise gara natti yoo deemne negative 53 from positive x axis in clockwise direction hojjettan ni danda'ama yookiin immoo negative 53 hojjettan ni ibsa jechuudha. From positive x axis kan barbaadaniin ibsuu dandeessu jechuudha. Isinii galeera jennee abdadda. D haa deebisnu. Is the magnitude C equal to the sum of the magnitude A and the magnitude B? Egaa magnitudein C yookiin immoo hammi C hamma ida'ama A fi ida'ama baatii wal qixa. Magnitude jechuun lakkoofsa jechuudha bakka. Gaaficha akkaataan itti gaafate magnitude caan akkasumatti osoo waa'ee kofaa maal ilaaleen ida'ama A fi baatii wal qixaa'ee jedhe bakka. Magnitude A jechuun lakkoofsa isaa bicha. We don't care about its direction. Magnitude yoo jedhe jechuudha. Baanis akkasuma gaaficha akkasitti gaafate tarii akkasitti yoo gaafachuu baate magnitude ida'ama lamaanii yoo jedhe immoo magnitude of A plus B jechuu qabu. A plus B malee addatti kun immoo maal jedhe magnitude of A and magnitude of B lakkoofsa isaanii qofa walitti hidhaataa jechuudha. Wal qixaa'ee lakkoofsi kun jedhe jechuudha. Kennama keessan bakka buufattanii ilaalu. The magnitude of C is 8 cm and the magnitude of A and B is 10 cm is the magnitude of A and 7 cm is magnitude of B. So, 17 walitti hidhaadhaan 17 cm dhufa jechuudha. Maal fa'a walitti hidhee kallattiidhaan magnitude jechuun lakkoofsa jechuudha. Waa'ee directionii dhiisa. Yoo ida'ama lamaan isaanii nu gaafate akkasittis wal qixa miti jechuudha. Isaanis hin danda'amu garuu gaaficha akkasitti hin gaafanne. Kallattiidhaan amma ka ishee kana konsepti yookiin immoo yaada isaa hubachuu kan jedhu suni barbaachisa. Amma inni kan nu gaafate akkaataa gaafii kanaatti jechuudha. Lakkoofsota kana walitti hidhaanidha. Bakka magnitude jennaan isa kanadha jechuudha. Garuu magnitude of A plus B yoo jedhe inni immoo waan biraati jechuudha. Isa sarartuudhaan sararree protractor fayyadamnee
arganne sana ta'a jechuudha. So the magnitude of C is not equal to the sum of the magnitudes of A and B. Magnitude ida'am magnitude A fi baatiin wal qixa miti jechuudha. Inis akkasuma is the magnitude of C equal to the difference of magnitude A and magnitude B. Ammas kunis kan namootuma lafa jiran bakka buustanii ilaaluudha jechuudha. So difference isaanis ammas maalidha? Wal qixa miti jechuudha. Magnitude A 10 y direction dubbannu jenneera. Maaliif magnitude A and magnitude B nuun jedhe. Y vector miti jechuudha bakka. Magnitude jechuun wantichi qal'abeedha y ammasaa qofa dubbachaa jirra jechuudha. So 10 irrisuutu 7 3 nuu ta'a. So 3 is not equals to 8. Kanaafuu siin ida'ama magnitude A fi baatiinis wal qixa miti. Walirraa dhufama isaaniitiinis wal qixa miti jechuudha. Garuu gaafiin kun bifa biraatiin gaafatamuu danda'a. Magnitude of A plus B jechuun fi magnitude A plus magnitude B jechuun garaagarummaa guddaa qaba. Isa kana adda baafadha. Gaafii sadaffaa. Suppose an extent lands on a sheet of graph paper at point located 12 cm to the right of the left edge and 8 cm above the bottom edge and walks slowly to a point located 7 cm from the left edge and 4 cm from the bottom edge. Choose a rectangular coordinate system with the origin at the lower left side corner of the paper and find the displacement vector of the insect. Use a ruler, a graph paper and make use of graphical representation of vectors. Ega rulerii kasuma graph paper yookiin immoo waraqaa iskeerii fayyadamuudhaan sochii insektii kanaa yookiin immoo qaxxaamura isheen deemte ibsinuun jedhee jechuudha. So graph paperii qopheeffannee bifa kanaan sarartuu fayyadamnee jechuudha. Isaan kana sararachuu kan qabnu sochicha ibsuudha jechuudha. Kanaafuu mooshinidhuma insektii kana gara irratti agarsiisna jechuudha. Hiika biraan qaba. Eessa ture jalqaba irratti? The initial point of the insect was at 12,8. Sarara xaarra meeqa deeme jedhu 12 jechuudha. Kun originii irraa ka'eet meeqa 12. Asii olee immoo meeqa deeme 8. Kun asii olee eessa jechuudha? 8 jechuun isa kana. Kanaafuu 8 12 iddoo kanarratti wal argu jechuudha. Initial position of insectiin keenya kana ta'a jechuudha. And then the final position of the insect 7,4 dha jechuudha. 7 in eenyudha? X irra garamitti positionii kana irraa yookiin immoo originii irraa gara natti olaaltan 7 deeme jechuudha. Asii olee immoo meeqa? 4 deeme jechuudha. Isa kana jechuudha. Sanaan booda qaxxaamurri insektiin kun deeme from initial to final sararudha jechuudha. Asii gadee kana deeme, dalgee kana deeme, then inni kuni vektoriin xumura irratti argattan kuni qaxxaamura insektiin kun yookiin immoo ilbiisni kuni deeme ta'a jechuudha. Yookiin immoo directly kanatti sararuu dandeenya. Isa kana maaliifan sararee? Egaa kun amma ida'ama vektorii keenyati. Amma wanti kuni kallattii garanaa qaba, komponentii qaba. Waa'ee komponentii itti aansinee ni ilaalla. Gara xaatti immoo kana deeme. Kanaafuu vektoriin inni kuni maal ta'a jechuudha? Qaxxaamura insektiin kuni deeme jechuudha. Egaa insektiin kuni akkaataa itti deeme hin beeknu. Kallattiidhaan asii ka'ee as ga'ee hin beeknu. Dursa immoo garanatti deemee erga as ga'ee booda immoo garanatti deemee ta'uu danda'a jechuudha. Walumaa galatti qaxxaamursa bifa kanaan ibsamuu danda'a jechuudha. So egaa sarartuu keenya fayyadamnee maal gochuu dandeenya? Magnitude isaa safaruudha jechuudha. So magnitude yommuu safarru naannoo 6.4 seentimeetiraa ta'a jechuudha. Kunoo asirraa kaanee safarraa 6.4 seentimeetiraa arganna jechuudha. Direction isaa osoo barbaanne ibsuu dandeenya. Egaa dirroo xaayaa keenya bifa kanaan sanaan booda positive x axis irraa kofa inni uume safaruu dandeenya jechuudha. Egaa hamma iddoo kanaatti 180 akka ta'e ni beektu asirraa kaanee safarra waan ta'eef so ishee kana ilaalla jechuudha. Naannoo meeqarra darba jechuudha? Naannoo 218 naannoo 218 maaliif amma iddoo kanaatti amma inni kun 190 inni kun 190 inni kun 210 naannoo 218 irra darba jechuudha. So bifa kanaan ibsuu dandeenya jechuudha. Qaxxaamura yookiin immoo sochii insektiin kun taasifte jechuudha. Kofichi maal ta'a jechuudha? Bifa kanaan asii amma asitti kan ibsamu ta'a jechuudha. So from the drawing the displacement gone by the insect is, we can say it change of its. Egaa magnitude isaa maal jechuu dandeenya? 6.4 cm jechuudha.
qofa sammuu meeqaan 218 tuqaa 5 egaa naannoo 18 fi 19 gidduu jirti tuqaa 5 from positive x axis jennee ibsuu dandeenya jechuudha. It can also be described as the sum of its component vectors. Egaa component vectorii kanaaf ani ishee kanan kaase jechuudha. Componentii gara fuulduraatti kana ilaalla. Componentiidhaan inni kuni vertical componentiidha. Inni dalgaa kun immoo horizontal componentiidha. Isaan ibsuu dandeenya jechuudha. Akkamitti change of x is equals to change of x plus change of y ta'a jechuudha. Change of x jechuun x final minus x initial plus y final minus y initial isa kana gara fuulduraatti ilaaltu jechuudha. So lakkoofsotuma qabnu finalin as jiru initialin as jiru walirraa hir'isuudha. 7 minus 12 plus 4 minus 8 jechuudha. Negative ta'u. So negative 5 along x axis plus negative 4 along y axis idhaan maal gochuu dandeenya jechuudha? Ibsuu dandeenya jechuudha. Isa kana gara fuulduraatti ilaalla. Kan gaafiin keessan gaafatamtan ishee kana jechuudha. Sarartuudhaan bifa kanaan sarartanii akka ruwaliidhaan hammasaa kallattiisaa ibsitaniifi jechuudha. Gaafii afuraffaatti dabalu. What is the minimum number of vectors of equal magnitudes required to produce a zero resultant? Egaa vektoroonni wal qixaa yoo xiqqaatan ida'amni isaanii zeeroo fiduu kan danda'u meeqadha? Vektarii wal qixa. Garuu walitti ida'amanii zeeroo resultantii fiduu kan danda'an yoo xiqqaate vektarii meeqatu jiraachuu qaba jedhee isin gaafata. Gaafii baay'ee salphaadha jechuudha. The minimum number of vectors of equal magnitudes required to produce a zero resultant is 2. Bakka yoo xiqqaate vektarii lama jiraachuu qaba jechuudha. Egaa vektarii lama akkamitti zeeroo uumuu danda'a kan jedhu yeroo darbe ilaalleerra waa'ee negative of vectors yommuu ilaallu jechuudha. The sum of two vectors of equal magnitude cancel each other out if they are exactly opposite directions or 180 degree apart. Egaa vektoroonni lama magnitude wal qixa qabaatanii kallattiin isaanii walii faallaa yookiin immoo qomti isaan gidduu jiru 180 degree yoo ta'e ida'amni isaanii maal fida? Zero fida jechuudha. Akka fakkeenyaatti vektoroota lama fudhachuu dandeenya. Vector A haa qabaannu and vector B with equal magnitude and exactly opposite directions. Kuni amma vector n gara positive x axis itti vector b immoo gara negative x axis itti jira. So isaan kana lamaan ida'ama isaanii barbaadu osoo jedhamne a plus b is equals to 10 newton plus negative of 10. Egaa physics keessatti yeroo baay'ee negative maal ibsiti jechuudha? Kallattii ibsiti, kallattiin faallaa ta'u. Wanti asitti dubbatamee fi wanti asitti dubbatame kallattiin isaanii faallaa ta'uudha jechuudha. Negative kan nu ibsu. Kanaan booda yommuu walitti daanu zero arganna jechuudha. Kanaafuu deebiin keenya maal ta'a jechuudha? Q qabaachuu qabna vektaroota lama qabaachuu qabna jechuudha yoo xiqqaate zero resultant vektarii argachuudhaaf jechuudha. Egaa walumaa galatti vector B jechuun negative of vector A jechuudha. Sababni kun ta'eef vector B jechuun negative vector of vector A dha jechuudha. Amma kun B jechuun kuma biraatiin negative of vector A dha jechuudha. Simply magnitude isaanii wal qixa waan ta'eef jechuudha. Egaa walumaa galatti har'aaf qabadhee kanaan isiniif dhiyaadhe isa kana fakkaata ture. Egaa hamma ammaatti chaanalicha subscribe godhin jirtu taanaan maal dura subscribe gochuudhaan maatiidha. Maatii yoo taatan immoo deeggarsa keessan baratamaa viidiyoowwan like share gochuudhaan viidiyoota keessan fi barattoota Oromiyaa guutuu dura akka dhaqqabuuf keessan bahadha. Akkasumas moorona deeggaruu barbaadan viidiyoo kee yommuu ilaaltan VPN barachuu hin dagatiina. Akkasumas PDF yookiin immoo noottiiwwan garaagaraa argachuu barbaadan kan exercise kana dabalatee chaanaalii keenya chaanaalii telegiraamaa keenya join gochuu hin dagatiin. Akkasumas gruupii chaanaalii keenyas yookiin immoo gruupii telegiraamii keenyas ati jalatti barattoota add gochuu hin dagatiina. Kutaa itti aanu keessatti 2.3 algebraic method of addition of vectors into dimensions kan jedhu sirriitti ilaalla. Amma sanatti nagaa fayyaa naaf ta'a. Baay'een isin jaalladha. Barnoota